بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa idduma jirtanutti nageenyi rahmanni rabbii isinirraa haa jiraatu isiniin jedha. Sagantaa keenya "Cinqii malee milkii" jedhu jalatti hadiisa gaggabaabaa osoo hin cinqamin, osoo asitti hin rakkatin, osoo hedduullee hin ta'abin duniyaa akhiraa milkaa'uudhaaf nabiyyiin alayhi salaatu wasalaam waan nu barsiisantu jiru. Waan sana tokko tokko daqiiqaa muraasa muraasa isiniif dabarsu barbaada. An Abii Hurayrata radiyallahu anhu qaal: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلمتان خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. متفق عليه. Sahabaan guddichi Abaa Hureyra, Rabbi isarraa haa jaallatu, maal jedha? Qaala: qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbi akkas jedhanii jedheetu hadiisa kan nabiyyi irraa nuu deebisaa jira. Maal jedhan? Nabiyyi irraa nuuf dabarsaa jira. Nabiyyiin alayhi salaatu wasalaam maal jedhan? Kalimataani khafiifataani ala lisaan, kalimaa lama, jecha lama, khafiifataani ala lisaan, arraba irratti laafaa kan ta'e, kan hedduu nama hin rakkisne, kan hedduu nama hin cinqine, thaqiilataani fil miizaan, miizana guyyaa qiyaamaa irratti kan ulfaataa ta'e, miizana guyyaa qiyaamaa kan kaasu, habiibataani ila rahmaan, gaa Rabbiitti immoo jaallatamaa kan ta'e, kan Rabbiin jaallatu jedhanii nabiyyiin alayhi salaatu wasalaam dabarsan. Intabihu yaa maashara muslimiin, waan kana xiyyeeffannoo itti kenna, gurras itti kenna. Kalimataan, dubbiin jecha lama cinqii malee milkii jechuun kana. Kalimataani khafiifataan ala lisaan, kalimaa lama hedduu kan hin taane, kalimaa 100 ta'ee, kalimaa 1000 ta'ee kan nama hin rakkifne, haffazuudha kan nama hin rakkifne, dubbachuudha kan nama hin rakkifne, yeroo kan nama jalaan fudhanne, daqiiqaa tokkollee kan hin geenye, kalimaa lama khafiifataani ala lisaan, arraba irratti laafaa kan ta'e, gabaabaa kan ta'e, hedduu yeroo kan nama jalaa hin fudhanne, thaqiilataani fil miizaan, miizana guyyaa qiyaamaa kan irratti ulfaatu, thaqiila kan ta'e, ulfina kan qabu, habiibataani ila rahmaan, gaa Rabbitti immoo jaallatamaa kan ta'e. Subhaanallah, habiibataani ila rahmaani jedhan nabiyyiin alayhi salaatu wasalaam. Rabbiin illee sifa isaatiif maqaa isaa guddaa kan ta'een rahmaaniin waamani. Gara rahmaanitti kan jaallatamaa ta'e kalimaa lamaa jedhan nabiyyiin alayhi salaatu wasalaam. Maal jettanii nan gaafattanu? Subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi alcaziim. Kana gaa, subhaanallahi wa bihamdihi, qulqullinni kan Rabbiiti, Rabbi qulqullaa'eera, wa bihamdihi, faaruun kan isaati jedhanii akkas dubbachuu, subhaanallahi alcaziim, Rabbiin ol ta'e, Rabbiin guddatee ol ta'e, Rabbiin keenya subhaanallah qulqullaa'eera jechuu, kan ilma hin qabaanne, kan hin dhalle, kan hin dhalanne, kan hin dhalchiifne, kan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala tokko kan ta'e, kan gabbaramu isa malee kan hin jirre, qulqullinni guutuun kan isaa ta'e, waan aybii hundarraa kan qulqullaa'e Rabbiin keenya tokkicha jennee Rabbii keenya qulqulleessuun kun kalimaa kanaan subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi alcaziim jechuun kuni Rabbi biratti sadarkaa guddaa qabaa jechuudha. Yoo kana jenne guyyaa guyyaadhaan, halkanitti yoo jenne, ganama yoo jenne, guyyaa yoo jenne, yoo ciifnu, yoo kaanu yoo jenne, kalimaa kanaan waan Rabbi jaallatu dalagaa jirra jechuudha. Miizana guyyaa qiyaamaa guuttataa jirraa jechuudha. Ajajii guddaa argataa jirraa jechuudha. Akka itti abbaan Rabbi isaaf abbaan Rabbi isaaf laaffise, abbaan Rabbi isa milkeessuu barbaade, waan gabaabaa kana jedhee cinqii tokko malee milka'a. Naa wajjin jedhaa himee: subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi alcaziim, subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi alcaziim, subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi alcaziim. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.